محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jaalawwan kiyya islaamaa، Rabbi ibaadaa teenya nurraa qeebalu. Rabbiin ni danda'atii rooba kanaas Rabbi nu haa kanu. Roobaas gartee kana mammiine, ka muka miine, ka beeyladaa hin miine Rabbi nu haa kanu. Roobaas gartee ka jechii teenyaa bu'aa qabu Rabbi nu haa kanu. Jaalawwan kiyya islaamaa، sababuma badii teenyaatiin rahmanni nurraa qabame. Insha Allah daqiiqaa hamma hafe kana wanni ol yaadachiisu, mee rooba kanaas haa taatu, wauma biraatiifuu, nagayaas, rahmataas, riskiidhaas arkachuu yoo feene, wauma takka mee haa goonu. Insha Allah godhuuf qophii moo qophii miti? Maal jettan? Rahmataas ni feenaa bar, nagayaas ni feena, riskiis ni feena, fayyaas ni feena, waa hedduu feena. San godhuudhaaf sababoota silaa diliitiis ka tahan hulaa takka yoo ofirraa cufne, Rabbiinis rahmata isaa nuu gadhiisa. Suni maali? Lubbuu teenyaa tolu, maatii teenya tolchu, ilmaan keenya tolchuu jechuu. Lubbuu teenyaa tollee maatii keenya haa tolchinu ka jettu wal yaadachiisna mee insha Allah. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa keessatti dubbateeti: "يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Akkana nuun jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa: Yaa isaanowwan keessaa gubbaan toltan, yaa isaanowwan keessaa gubbaan toltan, ka Rabbi dhugoomsitanii ergamaa isaa dhugoomsitan, قوا أنفسكم jeelaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, lubbuu teessan tiisaa jee ibiddarraa, وأهليكم, haadha warra keeysanii, ilmaan keeysan tiisaa jee. Dhiiroo, tiisuun ni jirra. Inuma ammaan tana badii guddoo kanu taate yookaanuu yaada kanu fide dubbii takkittii tana. Ilmaan nu harkaa bahanii jiran, warri keenya nu harkaa bahee jira. Badiin lafa tanarra balleessite, namni hundinuu akkanuma cal je'ee deemu jira jechuudha. Mee akka ati beektutti yaa himu, namni tokko yoo re'ee horsiisu ta'e, biyya waraabessi jirutti, biyya yeeyyiin jirtutti, biyya leencaa fi qeeyransi jirutti, biyya hattuun jirtutti, yoo ka'eetiin re'ee tana horsiisa jee, mee maal gochuu qaba? Mee naaf hima. Re'ee tanaan horsiifadha yoo jee, mee namtichi kun maal ta'uu qaba? Re'ee isaa tana nagaya baasuudhaaf eeggachuu qaba. Re'ee isaa tana nagaya baasuudhaaf halkanii guyyaa ulee isaa qabatee qophaa'ee re'ee isaa tana jala dhaabbachuu qaba. Isii tana to'achuu qaba. Ija irraa buqqaafachuu hin qabu. Qalbiidhaan isii biraa deemuu hin qabu. Yoo akkas taate malee, waraabessi dhufee fixe. Yeeyyiin dhuftee fixxi. Hattuun dhufee fudhata. Inuma hamma beeyladaa saniif yaaddoynu, ijoolleen nu biratti yaadda'utti hin jiru ijoolleetti. Ijoollee nyaachisnee obaasneetuma gallakkisu jirra. Takka bakka kana isiin oltii namni isiin beeku hin jiru. Badii addaa keessa jirti ijoolleen. Badii si saalfachiistu. Ta mataa kan keesse ajjeestu. Inuma maal faayidaa sii qabdi osoo hin taane, diin keeti irratti, duniyaa irratti miidhaa sirra fidu jirti ijoolleen. Maaliif qabuu dadhabne ijoollee teenya? Maaliif to'achuu dadhabne maatii teenya? Lubbuu teenya hoo maaliif ibidda duraa baasuu dadhabne? Maatii teenya maaliif baasuu hin dandeenye? Maal taane dhiiroo? Rakkoo maaltu nu dhufe? Isii tana jechuun wanni yaada irraan tana nutte. Mee isinuu laala. Mee isinuu qalbii dhugaa saniin, qalbii gartee gurra qalbii qaa'u saniin na dhageeffadhaa. Mee isinis bakka jirtaniif ilaala. Iida dheengadda dabarte kana warri kiyya akkam ture? Ijoolleen tiyya ta shamarranii akkam turte? Dhiirti akkam turte jii mee xiqqoo ibboo gad deebi torbee akka har'aati. Mee isin jaalachiise haalli isaan irratti arkitu? Haalli shamarran keessan irratti arkitan mee isin ni jaalachiiste? Haalli dhiira keessan ijoollee dardaraa irratti mul'achaa jiru isin ni jaalachiise? Takka namni tokko ka jaalate hin jiru. Hundi isaatuu mataan cabu jira. Qalbiin cabu jirti jechuudha. Hamma bar ijoollee yoo ergatte ergaa siin dhayne takkatti. Hamma yoo ajajje siin ajajamne takkatti. Ifii teetiif saffii duraa teessee lafa jirta malee, ijoolleen tee takka saffii duraa si wajjin jirtu. Takka si wajjin jirtu. Maali rakkoon nu dhufte? Yaa'u jirraa bar gara aakhiraa. Maali duba rakkoon sii tan nu qabdi jaallawwan kiyya. Mee hadiisa bareedaa kana na wajjin dhageeffadhaa. San dura immoo sallu alaa rasuulillah. في الصحيحين من حديث أبي هريرة عليه من الله رضوان حديث بخاري مسلم قباس خيسة بر رسول ربي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أكنا ننجي نمني ربي سبحانه وتعالى تيسيتي إيسا قد waanuma takka irratti tiysitee isa godhe ka du'u jee inni sanuu yawma yamuutu wa huwa ghaashun an raa'iyati illaa harrama Allahu alayhi aljanna inni sunuu ka du'u jee guyyaa du'u haala waan rabbiin irratti tiysitee godhe san irraanfataa ta'een haala dagataa ta'een ka du'u jee illaa harrama Allahu alayhi aljanna yoo rabbiin subhaana wa ta'ala jannata isaa irratti haraam godhe malee waa hin taane jedhe Maal irratti Rabbiin tiksitee si godhe? Maatii keetii fi ijoollee teetii irra si godhee bar. Qabeenya keetii irra si godhee bar. Yoo isaan kana haqa dhugaa san tiksuu baatte jannata Rabbii san wallaahi billaahi tallaahi cincaa hin suuftu. Inuma urgaan jannata sanii amata 700 amna ama 700 si dhufti je. Ati isa san hin agartu. Sii ijoollee tee bakka oolte hin beeyne. Sii jaartii tee bakka jirtu hin beeyne ka duutu moo jannata Rabbii sanitti wallaahi billaahi tallaahi hin dhiyaattu. Anaa migee hajee rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wa alihi wasaabihi wasallam. Akkuma kanatti kuttaa duba ganda duniyaarra sii ijoollee tee takka ajajuu hin dandeenye. Sii ijoollee tee takka saffii duraa fiddee si wajjin saffii duraan teenye. Inuma bar amma yoo laalle ijoolleen bakka hin taane dhaabbattu. Ta afaan baalagee silaa hin barbaachisne ija tee dura qalbiin si boochu dubbattu. Ta dalagaa ati ijaan laaltee arkuu qaanfattu dalaydu. Joollee haadhaa abbaan tarbiyaa isii hin guddisin. Joollee haadhaa abbaan naamusa hin barsiisin. Joollee haadhaa abbaan diin kana waan inni ta'e hin garsiisin. Atuu ragaa naan baatu. Mee ijoollee tami tan abbaan isaa seeraan guddise. Ta bakka jootaniitii fi qumaaraa fi bakka tapha garagaraa ooltu. Ni argitaa hin arkitu. Eessatti malee madarasaa baratti. Markaza dhayxee baratti. Yookaanuu masgiida kana teessee barachuu jirti. Ijoollee jecha waan baalagee san dubbattu ni gartaa ijoollee abbaan itti laffa'u jirtu tana haati tadiin taatee naagayaan gorsitee guddisu jirtu. Inuma bar dalagaa ati itti qaanfattu dalaydi ijoolleen. Sha'abaana eega soommana baafanne Baatii Shawwaal keessa gara boodaatti osoo nuti masgiida kana tattaa'u jirruu bar ijoollee ajaa'ibaa agarre. Mucaan tokko boo'aan nu dhufee bar asumatti masgiida kana. Abbaan isaa nu wajji jira. Maal taate yaa ilma kiyya hoggaa ji'uun ijoollee takkaa hulaa tana duratti lilmeen na diree jeen. Abbaan amma gattaa ati gattaa hin jeen naa dhaqee ilaala. Yeroo an gabba'u ijoolleen masgiida dura jirti nam shan moo afur ni gayan. Na dura oriyan diishi irra ba'an suuta yalaan ba'e. Maal gootaniin jeen. Mucaa kana fudhadheetii wajji dhaqe. Bari nuti waan biraan goone ani shiggiree tanaan harkaa qaba jee. Kuni lilmee huccuun hodhan harkaa qaba. Tokko mismaara harkaa qaba. Tokko immoo lilmee ittiin nama diran tadikee irra darban kana harkaa qaba. Guyyaan san maali yoo jette guyyaa saftiiti. Maal godhu jiran isaan as ta'aniiti nama warra uf quba hin qabne diru jiran edaa. Gizeen gabba'uun hin qabe harkaa harkatti lilmee san shiggiree san warabbil ka'aba ammaan tana jabeessee jirti as. Isaanirraa fuudhee. Ijoollee bar ama 7 hin geenye ta ama 10 maal dalagu jirti ijoolleen teenya. Badii akkanaati haya silaa lilmee san abbaan san dhaqee mucaa san dha'e wal fixan moo hin fixne. Eenyutu ijoollee guddisamee harkaa qaba? Eenyutu ijoolleen tiyya guddisee ala jirti? Kiyya yala jirti? Hayyama kiyyaa ala hin bobbaatu? Bakka tana naa jirti eenyu jee quba qabame? Waan nama qaanfachiisu bara. Saftii tanaa dura hadheen gaddaa As duratti ijoolleen bar sanuma isin. Haya. Yoo amma dhayxee haadha abbaa siitiin waan akkanaa dalagu jiran jette aa irra keessa malee abadan ijoolleen tiyyan dalaydu jee abbaan kan bar ragaa ba'aafi. Mucaa asii dawwalaa silkii ol deemtu isiin quban qabdu bar makriibaa deeme dawwalaa deemti. Mucaa duduubaan Ni diran udduu keessa diran na diran jette harkaan bar. Wallaahi ni qaanfatta bar jecha akkanaa himuu. Gizee isin garagaltee silkiin darbitu silkiin xiqqoo dhakaa fi wanti adda facaati. Taan silkii fuuti taan dhakaa fuuti oriyaan magaalaa seenan eessatti agarte as teessee boochi mucaan. Waan hin taane irratti ijoollee guddisu jirra. Takkaahuu guddisa kana atii keessa harka qaba jechutti hin jiru an. Maaliif hin toohanne? Yoo badii irratti arkinee hoo maaliif hin lolleen ijoollee teenya? Maaliif haqiiqaa islaaminaa kana hin agarsiisne? Maaliif naamusa hin barsiisne? Adaba ittiin nama wajjin jiraatan maaliif yoo barsiisne hoo? Maaliif? Itti oolla kaa. Boruu itti oolta. Dalagaa teeti jee bar Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasaabi wasallam. في الحديث الذي رواه مسلم في سير من حديث أبي هريرة عليه من الله رضوان إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث Ilmi namaa kun du'uuf ta'a gizee inni du'e dalagaan isaa ni dhaabbattii jee yoo waa sadi taate malee. Sanirraa ta dura ilmii barattee barsiistee yoo biraa kutte malee dalagaan tee tan gootu hundi achuma dhaabbatti jee. Sadaqaa jaariyaa kannattee yoo kutte masgiida faa jaartee bishaan namaa baastee laga adda addaa baastee yoo kutte malee dalagaan tee hundi achuma dhaabbatti jee. Taan immoo waladun saalih ilma gaarii tokko ka diin barate ka naamusa gaarii qabu ka akhlaaqa bareedaa qabu addunyaa irratti ibbooda dhiistee yoo deemte ilmi san eega ati duute dalagaa teeti dalagaan kheyriin tee wali sii dhaabbatti. Kam qabda ati sadeen kana keessa? Ilmii barattee barsiistee kutte moo? Sadaqaa jaariyaa takka kannattee deemte moo? Moo walaa ilma takka gaarii qabda? Qabrii teetirra dhufee yaa Rabbi abbaa kiyyaaf rahmata godhi ji'u. Ka dalagaa teeti ka si booda tatti kuttu. Osoo sadeen kana takka hin qabne akka hin duune je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kana ati qabeenya dhaalchistee deemuu deemte ilma isaa ijoollee ama kudhanii waan akkanaa dalagu. Booda bar gizee guddate kaannaan waan biroo qabamee saamamu isa. Ka nama sitti miidhee haawuziin si oofu takkaa'uu dhibbaa biraa gad sirra gaggeessu akkanaati jechuu jaallawwan kiyya. Hamma dandeenyutti ijoollee teenya haa gorsinu. Keessaahuu ta shammarranniitiif ta dhiiraas. Mee ammaan tana an gurbaan qaba yoo ta'e yoo gurbaa kiyya qabadhee mana qabe ati intala qabdi yoo intala tee qabatte badiin ala kana ni jirti. Hin jirtu wallaahi. Tanallee walitti dubbachuu dadhabne. Nama birootti hin dubbatin atiis ilmaan kee qabi aniis ilmaan kiyyaan qaba wallaahi biiti nagaya taati. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sallu ala rasulillah. في الصحيحين من حديث أبي هريرة عليه من الله رضوان قال أخذ حسن بن علي عليه من الله رضوان تمرة من تمر الصدقة فجعلها فيه فيه جيبر حسن بن علي عليه من الله رضوان أصو رسول بر صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تاؤتي بر Hasanii fi Husseen alayhimaa minallaahi ridwaan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasaabihi wasallam humaa akkana je'een isaan irraa dubbatee isaan sun bar urgooytuu tiyya lamaan ta addunyaa irratti je'een ni jaalata akkaan isaan kana ni guddise guddisa sirrii tolche mucaan osoo isa bira taa'uu timira sadaqaa fuudhee bar afaan kaayyate Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasaabi wasallam xiqqaa bar mucaan kah kah jeen ish ish jeen Rasuulli sallallahu alaihi wasallam irmi biha darbi jeen afaan keetii fuudhi. Amaa alimta sa'atin beeyne yaa mucaa kana na jeen. Innaa laa na'akulu sadaqa Ey laa taxillu lana sadaqa ati isa hin beeyne timirri yookaanuu ka sadaqaadhaa nuuf halaal hin ta'uu hin beeyne yaa mucaa firraa darbi je'en bar isaa daa'ima maaliif san je'e ammumaan tan adda baasu jiraaf isarran jaalannu gaa ijoolleen teenya Hassanii fi Husseen isaan san irra qaqqaalii miti Atiis osuma akkasi jaalattuu ijoollee tee yoo badii irra garte gorsuu qabda. Yoo badii isaanirra garte itti loluu qabda. Sirreessuu qabda. Yoo ammaan tana gaafa xiqqaadhaa sirreessite malee ammaan tana deemi abbaa kiyya waan kana godhi mucaan kee sin dhaga'u. Eega guddate gurra kanaan sin qicatu. Adaba akkanaa guddisuun hin jirtu. Haalli ijoolleen teenya itti jirtu bar waan nama qaanfachiisu. Uffata akka nuti hin uffanne muslimni hin uffannee uffatee deemu jira bar. Asii dhufee mana kee si biraa nyaachu jira. Rifeensa akka silaa muslimni itti hin ciranne cirachu jira. Dhufee si wajjin nyaachu jira. Inuma sigaaraa dhugee bar moqoyyaa irra kaayyatee mucaan kee deemu jira quban qabdu malee ati. Maal shaakalu jirti? Guyyaa masgiida gizee tatteessu dargaggeessi keenya bar nama saaliha akka isaaniin jiran garuu magriibni geenyaan isiin hundinuu hurruma seentee jirti bar ijoolleen. Inuma ka salaata masgiida saffii duraatiin dhabamne halkan geenyaan alaa fi dhalaa isa addaan hin dhabdu. Maali imaanni akkana? Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Salaanni kee ka qeebalamte jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Rabbii jee subhaanahu wa ta'ala. Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Waan badduu afaaniin dubbachuu fi dalagaa badduu muslimarraa hin fakkaanne san dalaguurraa salaanni si dhoorka jee. Salaanni tam? Salaanni arkaana isaa guuttee sujuuda isaa sirreessitee qaraatii isa keessa jirtu tolchitee salaatte si dhoorka. Yoo salaanni kee waan mokkottuu sanirraa sin dhoorkine warabbil ka'aba hin qeeballe ifii teetiif itti mudhii citte malee. Haya. Akkamitti boo saffii duraa dhaabbattee booda deebitee waan fokkottuu san badii akkasii san akkasitti muslimni akka keetii ka saffii si hojii salaatu si harka alatti. Dhoorkamuu qabna. Ittifamuu qabna jechuudha. Ijoollee teenya hamma dandeenyutti to'annaa keenya jala galchuu qabna. Hamma dandeenyutti isaan leenjisuu qabna leenjii bareedduu san. Yoo akkas taate malee addunyaa irratti itti qaanfatta, aakhiraatti illee itti gubattaa jechuudha. Taan ijoollee teenya adaba barsiisuu qabna inni kaan salaata irratti haa kakaasnu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa'amur ahlaka bissalaati wasxabir alayhaa jeen Nabi Muhammadiin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Inuma Imaamul Sawxiin yeroo dubbatu bar Umar bin Khattaab alayhi minallaahi ridwaan idhaa istayqadha minal layli Gizee halkan keessaa ka'e jee warra isaa ni dammaysa jee. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam leeylii salaatee gizee witirii bar Aishaa kaasee akka isii wajji witirii gootu godhee ture. Fardii miti sunnaan rakkaasuu qabda warra kee. Ijoollee tee itti ajajuu qabda. Masjiida deemtaa ee mucaa kee fudhadhu kottu ama 7 geenyaan barsiisi salaata fidii kottu kaa. Ijoollee tee maatii tee salaatatti ajaji. Anaa fi ati salaatu jirra malee maatiin keenya takka salaata quban qaban. Ijoolleen teenya takka saffii keessan wajjin jirtu. Maali boo guddisni akkanaa? Maali tarbiyaan akkanaa? Kana boodarraa kajeeltaa? Tolarraa eeggattaa? Naaf tola jettee irraa eeggattaa? Ka booda mancaan mataa sirraa kutee ka kutu akkanaati jechuudha. Ka si arrabsu, ka jecha hin taane siin jiru, ka kabajaa takka si hin qabne ka akkanaati. Ati garuu humna tee itti dhabdeeti bar irra dulloomtee isa guddisu jirta. Yoo naamusa san hin barbaachisne, yoo naamusa san hin barsiisne booda deebi'ee suma miidha jechuudha. Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akkam jee bar hadiisa isaa keessatti muruu awlaadakum bisab'in ilmaan keessan ey allimu salaata wahum abnaa'u sab'a siniin isaanii ama torbaa salaata barsiisaa jee ijoollee teessan wadribuuhum aleyha isaan irra galafaa jee lal fuulan dhayinaa ta ulee isaan miituunis hin dhayinaati isaan kana shafshaf godhaa jee Yoom? Gaafa isaan waggaa 10 gee maaliif salaata irraa hafte ji'iniiti irratti xiqqoo shafshaf godhi jee abbaa kiyya. Wafarriquu beeynahum fil madaaji achii boodaan gaafa 10 san bira kutte ijoollee teessan bakka ciisichaallee dhiiraa dhalaa adda baasaa jee. Akkanatti nu barsiise jechuudha. Maaliif? Akka ijoolleen amantii Islaamaa kanarraa waa bu'eeffattu, akka booda ijoollee mataa si nyaattu sitti hin taane. Tanaa jecha jalqaba kana gaafa gartee isiin sii ajajamtu san ajaji je. Amantii Islaamaa barsiisi, salaata barsiisi, akkaataa xahaaraa barsiisi. Yookaan ama torbaa gaditti yoo xahaara barsiisuu baatte masgiida Rabbii hin fidin je. Hin fidin jee abbaa kiyya. Maaliif? Saffii keessee dhaabbatta booda si baatee kaachiin mataarra si hortee takkaa nama kana keessa deddeemtee azaa si goote. Yoo tokko asii abaare kam taata? Eega. Yoo saffiin qoytee jirti bar abbaa mucaa sanii itti gaafatama kaa. Akkasitti ama 7 geenyaan salaata barsiisi fidi jee saffii duraa. 10 geenyaan irra gara fidi abbaa kiyya. Mee qajeelfamni bareedaan amantii teenyaa tun mee Ka nama wal jaalachiisu, ka ilmaan akka abbaa rifatan godhu, ka dubartii akka inta haadhaaf ergamtu godhu san mee amantii bareedduu tana barsiisu jirra. Diinatti goonee bar ijoolleen teenya akka ifii siitii amantii teenya irra duula taatu godhu jirra bar. Ani kana gizeen jiru nama xixuuf osoo hin taane akka silaa amantii san ijoollee teenya qabsiisuunifi akka boru itti milkooynuufi malee wal sigaaluufi waan biraa wali godhutti hin jirru. Warra ifii sirraahee maatii ifii sirreessu Rabbi nu haa godhu. Aaminiin teeysanillee nama aarsiti. Warra ifii tolee ijoollee ifii tolchu Rabbi nu haa godhu. Warra ifii qaceelee maatii ifii qaceelchu Rabbi nu haa godhu. Warra ifii sirraahee maatii ifii sirreessu Rabbi nu haa godhu. Rabbana atinaa fi duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adhaaban naar. Rabbana zalamnaa anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakuunanna minal khaasiriin. Wa aakhiru da'watii anil hamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh.